Illee beekaa obsan nama akkasii Rabbi nama godhu. Amiin. Silattuu namni maanaa haa beeku beekata maanaan beeyne tokko miti. Caalama keessatti hin baana malee garuu Quraanni maanaa beeku baattus lafzi bichaa yoo qaraate sawaaba nama qaba. Harfiin takka qabar 10 lakkaa'amtii mee takka 10 lakkaa'amtii mee waa hizaaban qabuun baana duuba. Akka itti mee nama sawaaba Quraanaa illee argate nama akkasii Rabbi nama taasisu. Amiin. Awwa Rabbi isin haa kennu. Amiin. Wallaahi yaa haa duuba sawaaba Quraanaa Rabbi isin haa kennu. Amiin. Quraanni haa waan ajaa'ibaati abadan Quraanni si wallaana wallaansa Quraanni haa duuba barree haa kan ummata as dura gabrummaa irraa haa bar akkanii fi haa duuba olumaan jaanitti min ru'aatil ghanami ilaa ru'aatil umam jeeji re'eetti tiisuu irraa ije garee haa nama tiisuu ofu jee Quraanni haa re'ee tiisuu irraa ummata saabaa ka duraan nabi ka duraan re'ee haa tiisuu jee haa maallaqa fufurate Quraanni haa duuba re'ee tiisuu irraa Quraanni dhufeeti gama haa duuba nama hoogganutti ofu Quraanni haa isa kan yaade wallaanu qalbii haa فيه يا شفاء للناس دواء وانت يا قرآن كسيرة وقلبي نما ولانا أكيد نما قرآن نخو ولانا نما كسر ربنا عطايس. آمين. أبوي خا نما قرآن فجي نما كسر ربنا. آمين. قرآن خنا ربي سنا فجيس. آمين. قرآن خنا ربنا فجيس. آمين. يا ربي خي آمين. آمين. أكيد زانا كفي كجرت أبو زاد نغيس برخا ربنا واقو. آمين. أمري تنغيس اللي برخا ربنا واقو. آمين. يا ربي خي آمين. آمين. إيه نما صلاة أنا الدنباي نما كسر ربنا عطايس. آمين. نما صلاة ني إيه خا بنا من نمني سجارة بره. Namni haraaraa eegaa jimaa bare waa haraaraa bunaa namni bare hanga waan sun eegaa duuba harkatuutti mataan nama dhukkuba takka haraaraa hin harkatuun bare akkee nama salaanni itti haraaraa jettee nama keessa Rabbi nama godhu. Amiin. Ee nuti bakka salaataa waan biraa buufanne malee uummanni eegaa saabaa ergama Rabbi illee salaatu Rabbi salaamu alayhi. Hogguunii fi eegaa dadhaban dadhabbii isaanii wanni itti eegaa duuba arihinaa yaa Bilaal bi salaatu nama jaajjee Nabi sallallahu alaihi wasallam yogguu dadhabee yaa Bilaal salaataan hafuura nu baafachiise jee akkeetti kan nuti guutuu dhabne immoo kan jimatti hafuura baafannaan ba'a dhiiroo ambar haalli kan nyaaf dhiiroo haalli warra dabreessan yoo jenne nuti seennu manni san seenu tokko matee waa walitti hin dhiyaanne yaannuun ba'a akkeen mee nama haa du'aa uumaa kadhatee tumatti dhaqame nama keessa Rabbi nu haa godhu nama isaanuma jaalatee isaanuma walitti dhaqqabisan nama keessa Rabbi nu haa godhu ee nama jaalala isaanii argate nama keessa Rabbi nu haa taasisu akkeetti eegaa nama salaataaf haraaru san nama keessa Rabbi nu haa godhu nama dadhabu dadhabbii Quraanaa fi eegaa salaatan ibaadaa Rabbiitti eegaa dadhabbii ba'usan nama keessa Rabbi nu haa godhu yaa Rabbi qiyya amiin nama nashaata mirqaan harkatu bakka eegaa duuba kalaama eegaa Rabbiitti illee nama keessa Rabbi nu haa taasisu. آمين. يا ربي آمين. آمين. كي خشوع اللي قصرات قصر نما خشوع كتنا ما كسر ربنا أقول. آمين. إسلام ربي سنعمل كيسو. آمين. إيه أكيد بتني خازا يا مسجد أو سين تري تقع وان إبتدي سلام تقع نما ستم بسدي بس نما كسر ربي سنعمل. آمين. خا مسكين ما سيني خفجر ما سيني خا ولا لا سيني خا سلام تنما ربي راي جيري سيبي سنما كسر ربي سنعمل. آمين. إيه خا دبنو خا أكاد تكونوا إيمان أكاد تكونوا إيمان كنيلافا سوبينو سيني. نو إيمان كنيا فولي نما سوبين رابي نما كسر ربنا أقول. آمين. يا ربي آمين. آمين. أكيد كابين جل كابين جبرة ربي سنيا كن. آمين. كابين جبرة ربي نوا كنو. آمين. تكب دنكيس بركة إسنيا كاو. آمين. رزق متى إسنكيس بركة إسنيا كاو. آمين. يا ربي رزق إسنيا خاتم جل تكب دنكيس بركة ربي سنيا كاو. آمين. يا ربي غي آمين. آمين. يا خا كابين جبرة ربي إسنيا قدر إسنيا مرت إسنكيس بركة ربي سنيا كاو. آمين. سلطة كابين جل خدنا نقول دو هارين تين خدنا نقول تبي سنيا خدنا خدنا نامبر. أكيد يو دريسة له خانو نوكابه. Dereisee gama boodaa terkatan jee nama gama fuulduraa terkatan nama keessa Rabbi nu haa godhu. Amiin. Yoo rizqiin teenyellee waa xiqqoo taatee haa tabe guddoo godhee Rabbi nu haa ta'u. Amiin. Halal tanun jalleenu taa keessa Rabbi nu haa ta'u. Amiin. Yaa Rabbi qayya amiin. Amiin. Aboo Rabbi nurraa haa qeebalu. Amiin. Rabbi isin haa qeebalu. Amiin. Wallahi Rabbi isin haa jaalatu. Amiin. Isin irraa haa jaalatu. Amiin. Isin jaalatee isin irraa haa jaalatu. Amiin. Eegaa dalagaa teenyellee nurraa Rabbi haa jaalatu. Amiin. Yaa Rabbi qayya amiin. Amiin. Ee nama waa hundaan akka Rabbi fedhutti eegaa deemu san nama keessa Rabbi nu haa godhu. Amiin. Amala hamaa eegaa aadaa hamtuu eegaa boru eegaa nama Rabbi irraa qabe nama keessa Rabbi nu haa godhu. Amiin. Waan diin faalleessaa waan amantii faalleessaa guutuu namarraa eegaa qulqullaa'e nama keessa Rabbi nu haa godhu. Amiin. Biyya keenya haraam irraa Rabbi nu haa tiisu. Amiin. Gurra keenya haraam irraa Rabbi nu haa tiisu. Amiin. Afaan keenya haraam irraa Rabbi nu haa tiisu. Amiin. Gurra keenya illee haraam irraa Rabbi nu haa tiisu. Amiin. Miila keenya haraam irraa Rabbi nu haa tiisu. Amiin. Qaama keenya hunda rifeensa langa keessaatti haraam irraa Rabbi nu haa tiisu. Amiin. Yaa Rabbi amiin. Amiin. Ee kadhaan nuun qeebaltu aboo haraam irraa Rabbi nu haa tiisu. Amiin. Aboo haraam irraa Rabbi nu haa tiisu. Amiin. Ee duuba haraam nyaachuun haraam dhuguun haraam akkasuma uffatuun waan eegaa qeebaltii du'aa inni nama dhorkurraa aboo nama haraam irraa fagaate nama keessa Rabbi nu haa godhu. Amiin. Yaa Rabbi qayya amiin. Amiin. Amiin amiin. Amiin. Zulmii namaa irraa illee najaa Rabbi nu haa baasu. Amiin. Nama zallamuu irraa najaa Rabbi isin haa baasu. Amiin. Namni nu zallamuu irraa najaa Rabbi nu haa baasu. Amiin. Nutilleen ifi zallamuu irraa najaa Rabbi nu haa baasu. Amiin. Amiin yaa Rabbi amiin. Amiin. Nama ifi if dhawuu miti aboo nama ifi if midhuu miti nama eegaa duuba ifi irraa taa'u nama keessa Rabbi nu haa godhu. Amiin. Ee hoggaa ifi beekaa. Hamtuu dalagne ifii Rabbitti harka darbine ifii fi if miidhu jirra. Nama ifiif miidhu miti, nama duba dantuma siiti fi carraa qabdu nama keessa Rabbi nu haa godhu. Amiin, amiin. Numa kana nama Rabbi firaa orgisa nama keessa Rabbi nu haa godhu. Numa nurraa dhorkee nama qajeeloo nama keessa Rabbi nu haa taayisu. Qajeeloo ganda lamaa Rabbi nu haa kanu. Qajeeloo salaalama Rabbi nu haa godhu hin baane. Aboo guuntu soomanuma toobbachaa oolu, soomanuma toobbachaa ooluu tanaa miti. Duutii duba waa soomana bichaa eeggattee namatti hin dhuftu hin baane. Silaa duutii soomana bichaa namatti eeggattee dhufte. Silaa duba dubbiin tolee hin baane numaawu. Nama dhaamaa bil khawaatimii dalagaa namaa booddee laalama. Numaawu sii tolee yoo si dhufte. Garuu duutii waa Ramadaana namatti dhuftu hin baane. Lakin nama zaa hunda haala Ramadaana kana caalchisee argamu nama keessa Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi kiyya amiin. Aboo nama salaataan, Quraanaan, ibaadaan adda hin baane nama keessa Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi kiyya amiin. Nama salaata guddaa akka adda hin baane nama keessa Rabbi nu haa taasisu. Salaata nama Rabbi irratti afalleesse nama keessa Rabbi nu haa godhu. Hamtuu irratti ulfaayisee nama salaata Rabbi milkee afalleesse nama keessa Rabbi nu haa godhu. Amiin, amiin. Ana abbaa keenya Rabbi haa ta'u. Ana abbaa keenya umurii barakaa rizqii barakaa Rabbi haa kennu. Ana abbaa dagachuun hin taatu. Aboo Rabbi nurraa milkeessi. Yaa Rabbi nurraa milkeessi. Ana abbaa keenya Rabbi itti haa bal'isu. Yaa Rabbi itti bal'isi. Xiqqoo qaban keessa barakaa yaa Rabbi kaayiif. Guddoo hin qabne yaa Rabbi kiyya fidiif. Keerii hajji umraallee yaa Rabbi kiyya kenniif. Yaa Rabbi amiin. Ana abbaa keenya kadu'anii firdoosii yaa Rabbi haa kennu. Ka jiran umurii barakaa rizqii barakaa Rabbi haa kennu. Rakkoo isaanii yaa nu garsiisanii bal'oo isaanii Rabbi nu haa agarsiisu. Aboo bal'oo isaanii Rabbi nu haa agarsiisu. Obboleewwan keenya hunda Rabbi haa milkeessu. Ka as jiru ka as hin jirre hunda Rabbi haa milkeessu. Amiin, amiin. Yaa Rabbi kiyya amiin. Isin warra asii amiin jiru kana obboleessu awoo nama biyyaan adda ta'e argame nama keessa Rabbi sinaa godhu. Imaanaan sodaa Rabbiitiin qabu rizqiidhaan illee nama adda ta'e argame nama keessa Rabbi sinaa godhu. Amiin, amiin. Milkii ganda lamaa Rabbi nu haa kennu. Akkeetti duba ulamaa teenya hunda Rabbi haa milkeessu. Sheekh Gammachuullee Rabbi haa milkeessu. Isallee duba ilmi isaa keessa barakaa Rabbi haa qabu. Ilmi gubba gubbaa Rabbi haa hidhoo. Sheekh Maajamaalillee Rabbi haa milkeessu. Sheekh Durmaa keenyallee Rabbi haa fayyisu. Isallee umurii barakaa Rabbi haa kennu. Sheekhan harroo hunda Rabbi nurraa haa milkeessu. Barattoota ganda keenyaa hunda Rabbi haa milkeessu. Barattoota Islaamaatti nus warra qaroo jiru nama aalima daa'itii argame nama keessa Rabbi haa nama keessa Rabbi haa taayisu. Warra barumsa laatiin jirullee fiinxaan Rabbi haa baasu. Immoo galmaan Rabbi haa gahu. Bakka itti hafuu Rabbi nurraa haa qabu. Kara dhaabbachuu Rabbi nurraa haa qabu. Isinillee warra duniyaa oofu jiru aboo duniyaa nama fiinxee be nama keessa Rabbi sinaa qabu. Nama waa barnootaanis kara kufee taa'in kara kufee hafuu miti aboo nama tana taqabee fiinxee boo nama keessa Rabbi sinaa qabu. Isinillee duniyaa Rabbi fiinxee isin haa baasu. Isinii warra shufeerratti warra dhufee obboleessu aboo nama isinii TV isinii foorsii yoo dhuftanillee aboo isinii makiinaa guddaa oofu isinii duba irraa jijjiiramtee nama amata walitti deemu nama keessa Rabbi nu haa godhu. Isinii amma imaana akka tokko yoo walitti dhufne isinii imaana keessan guutuu isinii sodaan khaliqa kanatti irraa mul'atu nama walitti deemu nama keessa Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi kiyya amiin. Milkii duriin addaa Rabbi isin agarsiisu. ربنا آتنا في الدنيا وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Jaartii yaa Rabbi isin haa kennu. Jaartii illee Rabbi isin irraa halaal. Aboo Rabbi nurraa halaal. Ilmaan illee ilmaan gaggaarii Rabbi isin haa kennu. Fuudhee jiru ammoo Rabbi haa tolchu. Ilmaaniif jaartii Rabbi haa tolchu. Amiin, amiin. Yaa Rabbi amiin. Aboo Rabbi nurraa haa qeebalu. Yaa Rabbi nurraa haa qeebalu. Itti gabrotan kee da'iifa lallaafoodha. Gabrotoo haa dilaawaa oolu akka keenya ilaalin yaa Rabbi keenya kadhatan yaa Rabbi nuu qeebali. Akka dilii teenyaa ilaalin yaa Rabbi nuu qeebali. Een warra haa guundi dilaawu afaaniin gurraa ijaan bakka hundaan dilaawu aboo dilii teenyaa haa Rabbi nuu dhiisee nama Rabbi irraa qeebale nama keessa Rabbi nuu haa godhu. Yaa Rabbi kiyya dilii teenyaa haa nuu dhiisi. Yaa Rabbi kadhaa teenyaa haa duba nurraa qeebale Rabbi nu haa gammachiisu. Aboo Rabbi nu haa araaramu. Wallahi Rabbi isin haa araaramu. Rabbi nu haa araaramu. Dilii teenya xiqqoo guddoo si Rabbi nu haa araaramu. Yaa Rabbi kiyya amiin. Soomana salaata keenya kadhaa teenya Rabbi nurraa qeebalu. Quraana keenya Rabbi nurraa qeebalu. Amiin, amiin. Amiin yaa Rabbi amiin. Nama Quraana as keessa taraa faa buusu nama keessa Rabbi nu haa godhu. Quraana kanallee qara'uu Rabbi nu haa laaffisu. Yaa Rabbi amiin. Amiin, amiin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين، آمين. ملكي بجانة ربي سني أغنى أداك يبلم تو ربي نواغرو شكري رب نبول دي بنما كسي ربي نواغرو شكري ربي ولن نوادابو كنت ركو هم چاولو تنلي گيج ربي نراغوت ابو گيج ربي نراغوت كيف خان اللي ربي نواتيس كيف خان اللي خطاولو راي خبريس ابو خايخ نغي انا خايفا خان اللي تيسي ربي نواغمچ. آمين، آمين. لكن نما انت ركو نددا تي rakkoo san keessa Rabbi sinaa baasu. Rakkoo adda addaa keessa Rabbi sinaa baasu. Akkataa ganda keenya rakkoo. Keessa Rabbi haa baasu. Abboo rakkoo keessa Rabbi haa baasu. Yaa Rabbi kiyya amiin. Amiin amiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سألناك يا الله كما أمرتنا استجب دعانا كما وعدتنا. آمين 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 يا ربي آمين يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم آمين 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 آمين. سبحان ربك.